Oshi tole amma kan laallu paartii lammaffaadha. Sivilaayizeeshinii Eeshiyaa kan jennu Eeshiyaa irratti sivilaayizeeshinii gaggeeffame kan qaroomina Eeshiyaa keessatti gaggeeffame bakka sadiitti kan inni kitaabni keessa kaasu Mesopotamian Civilization, Chinaan Civilization እና Indian Civilization jechuudha. Civilization kan bakkuma tokkotti naannoo viidiyoo xiqqoo hir'ishin jechuudha. Asia was another home to several civilizations of ancient world. Many of these early civilizations were based on the city-state. By about 2900 BC, civilization flourished in Sumerian and present-day southern Iraq, located between the Tigris and the Euphrates River. Civilization one Asia keessatti galmaan keessa yookaan civilization one Asia keessa jiran keessa tokko Mesopotamian civilization dha. Mesopotamian civilization kan jennu civilization Asia keessatti jalqabarratti galmaan keessa earliest Asian civilization kanneen jedhamanii waamaman Mesopotamia dha. Mesopotamian city state maal jechuudha city state laala city state kan jennu ijaarsa magaalaa irratti kan bu'uureffate ta'ee mootummaa magaalaati. Guddina magaalaa irratti kan bu'uureffate. Kanaaf city state dha. Hundi city state miti. City state ta'ee uummanni inni ittiin civilization kun dhufe uummata Sumeriyaanotaati. Amma Southern Iraq irratti argamu uummanni kuni uummata Sumeriyaanotaati. 2900 BC jechuudha civilization kun. Iddoon inni itti dhufe immoo laga Tigris fi laga Euphrates jidduutti. Kanaafuu Mesopotamia jechuun hiikumti isaatuyyuu lafa laggeen lama jidduu jechuudha. The name Mesopotamia comes from Greek word meaning between rivers at the point of Tigris and Euphrates rivers encircled Mesopotamia, the ruler of Sumerian city-state or absolute king called Lugas. Mesopotamia jechuun jecha Greekiti yoo hiiktu meaning isaa lafa laga lama jidduutti argamu jechuudha. Innis eenyuuf jidduutti argama Tigris fi Euphrates jidduutti argama jechuudha. Inni ittiin marfamee argamu laggeen kanneen lamaan yommuu ta'u, bulchaan isaanii city state kanarratti kingiin isaanii ruraliin isaanii absoluutidha yookaan daatis kobuma isaati kan inni muree falatee waan hunda godhu jechuudha. Daatis kollee eenyu jedhamee waamama Lugaasii jedhama. Daat Lugaas kan jennu kun mootii isaaniiti daat absoluutidha city state kanarratti kan hoogganu jechuudha. The king ruled representative of city state of chief. He was not a god himself, but was true in Egypt. He was responsible for seeing that worship of the god was properly carried out. It was believed that prosperity and the security of the state was ensured by proper worship of the god. Asirratti mootiin isaanii representative of godidha. Egypti maal jedhu? Mootiin keenya bakka bu'aa waaqa keenyaati jedhu Egyptoon. Egypti mootiin keenya bakka bu'aa waaqa keenyaati. Asirratti garuu representativeidha jechuun lafarratti kan bakka bu'e malee waaqa miti. Akka Egypti sanii waaqa miti. Mootiin isaanii bakka bu'aadha jechuudha. Kanaaf responsibilitiin isaa gaafatamummaan mootii kanaa worshipii waaqaaf kennamu kan kabajni waaqa isaaniitiif kennamu kun karaa sirrii ta'een adeemfamaa jira jedhee kan laaludha. Jechuudha. Karaa akkamiitiin adeemfamaa jira? Kabajni galanni waaqa kanaaf kennamaa jiru akkamitti kennamaa jira jedhe. Maal amana waa'ee ta'eef waaqaaf galata sirrii yoo kennan yookaan immoo galata sirrii yoo laatan worshipii sirrii yoo kenname badhaadhummaan jireenyaa yookaan immoo sakuriitiin eegumsi tasgabbiin dhufuu danda'a jedhee yaada. Kanaaf nagaan akka argamuu barbaade, dhibbi akka argamu yoo barbaade waaqa isaaniitiin maaltu kennamuu qaba? Proper worshipiin kennamuufii qaba. Many inhabitants of city-state living within the wall of the city. However, majority of these farmers who were going out of the work in the land daily, the other inhabitants were priests, officials, soldiers, craftsmen, traders. Egaa namoota garagaraatu jira. Baay'inaan namoonni city-state kana keessa jiraatan yookaan Mesopotamia keessa jiraatanii baay'een isaanii waalii keessa jiraatu yookaan walqa keessa jiraatu. Magaalaa keessatti walqarraa kan ijaarame, mana walqarraa ijaarame waalii keessa kan jiraatanii. Haa ta'u garuu isaanii moojariitiin isaanii lakkoofsaan baay'ee kanneen ta'an immoo qonnaan bultootadha. Deemanii qonna irratti kan bobba'an guyyaadhaa guyyaatti qonna irratti bobba'anii qotanii galanii kan tajaajilanidha. Iddoo kana Mesopotamia kana keessa kan jiraatan abbootiin amantii jiru kan akka qeesii, oofishaalonni jiru, hojjettoonni biiroo, sooldarsoonni jiru. Akkasumas immoo kiraaftsmaanii warra harkaan hojjetanis jiru. Federaalonni kunniin hojjettoota Mesopotamia keessa jiraatanidha. City state used to import various commodities include timber and metals
Some supplies were brought by military expenditure obtained as tribute. Unlike Egypt, there is no great movement built for king and numerous goods in Mesopotamia. City state kana keessatti maateriyaaliin import ta'an biyya birootii gara biyya keessa kan galan tura. Timberii fi meetaaliin sibiilota garaagaraa hin qabu ture. Mesopotaamiyaa keessa sibiilonni garaagaraa hin jiran ture. Kanaafidha biyya alaatii gara biyya keessaa galfatu. Akkasumas immoo sibiilonni kunniin immoo gara biyya alaatii gara biyya keessatti erga galanii booddee militariidhaaf yookaan hoomaa waraanaatii fi akkasumas immoo kompiitarii yookaan immoo gabbara walitti qabachuudhaaf itti fayyadamu sibiilota kanneen. Akka Ijiptisaanii ijaarsa gurguddaa kan akka piraamidii Farii'ooniif piraamidii gurguddaa ijaaruudhaan hin beekaman. Sababbiin isaa maaltu hin jiru waa'ee ta'eef sibiilli hin jiru waa'ee ta'eef. Kanaaf waaqa isaaniitiif mana ijaaruudhaan waaqa isaaniitiif iddoo aarsaa gurguddaa ijaaruudhaan Mesopotaamiyaan san hundaa hin beekaman jechuudha. This because stone and good timber was not available for construction. However, archaeologists have evaluated mood of important structure made of the mud blocks derived in the sun. Asitti gaaleen garaagaraa sibiilonni garaagaraa waa hin jirree fi construction gurguddaa ta'e akka Ijipti sanatti ijaaruu hin danda'an jenneerra. Availabilitiin ijaarsa gurguddaa hin jiru. Sababbiin isaa kan akka stoonii kan akka tiimparii Mesopotaamiyaa keessa waa hin jirreef. Haa ta'u garuu kan isaan ittiin beekamu arkeolojistoonni dhoqqeerraa muudirraa walitti qabanii dhoqqee sana walitti qabanii aduu keessatti goggoogsanii istiraakchariiwwan gurguddaa ta'an ijaarsota gurguddaa ta'an ijaaruudhaan kan isaan ittiin beekaman. According to some writers, barreessitoonni tokko tokko akka jedhanitti seenaa keessatti jechuudha. Cloth was first used in Sumeria before the establishment of city-state. The Sumerians became expert to metal working and their bronze artifact display the wonderful ability to people acquired. Akka barreessitoonni tokko tokko kan barreessitoonni seenaa tokko tokko dubbatanitti Sumeriyaanonni lafa qonni si'a jalqabaatiif itti jalqabee yookaan lootiin qonni si'a jalqabaatiif lafatti jalqabeedha. City state qonni itti jalqabe keessaa isheen jalqaba Sumeriyaanota yookaan Mesopotaamiyaadha jedhu. Mesopotaamiyaa yookaan Sumeriyaanonni kan biroo kan isaan ittiin beekaman meetaalurkii hojii sibiilaa akkasumas immoo biroonzii kanneen jennu kun immoo albuudota meetaalikii qaban ta'anii kan akka meetii jechuudha. Isa kanaan baay'inaan kan isaan ittiin beekaman jechuudha. Like ancient Egypt, Sumeria developed skill in astronomy and the mathematics, which is used for preparation of calendar, land measurement, administration. We got concept of 60 minutes in hour and 316 degree in circle for Sumerianota. Argannoo isaanii, achievement isaanii, civilization isaanii gaafa laallu Sumeriyaanonni maaliidhaan beekamu tokko astiroonomiidha. Qonnaa caraqaa qo'annaadhaan baay'ee beekamu, maatimaatikaliidhaan baay'ee beekamu. Inni yoo laallu tokko isaanii kalaandera siistama kalaanderaa piriipartii gochuudhaan kalaandera yookaan lakkooftuu guyyaa lakkooftuu ji'aa kan jennu kanaan baay'ee beekamu. Land measurementii safaruu lafaatiin administreeshinii bulchiinsa mootummaatiin baay'ee beekamu. Akkasumas immoo si'a jalqabaatiif sa'aatii tokko keessatti daqiiqaa 60 argama jedhanii kan lafa kaa'anii Sumeriyaanota. Akkasumas immoo geengoo tokko keessatti jechuudha. Digirii 360tu argama jedhanii kan lafa kaa'an eenyudha? Sumeriyaanota jechuudha. Kun argannoo isaanii isaan qofaaf kan kennamedha. Between about 3200 to 2900, Sumerian developed rating system. The system used word picture developed from the system of widget-shaped characters called cuneiform. Biroo immoo sirna barreeffamaa ittiin beekaman qabu 3200 fi 2900 BC keessa dhaloota Kiristoos dura jechuu keenya siistama barreeffamaatiin beekamu. Siistamni barreeffamaa isaanii kun fakkii kaasu. Yoo barreeffama fayyadamanii fakkii kaasu. Fakkii kana sheeppii garaagaraatiin isa sana walitti fidanii dubbisu. Inni kun maal jedhama? Cuneiformii jedhama. Litarii odoo hin taane wedge shapeidha. Fakkiidha jechuudha. Cuneiform was written by placing wedge shape mark the hand instrument on the tablet of soft clay. The clay then dry in the sun become hard. Cuneiform was complex, difficult, non-alphabetic written system like hieroglyphics. Asirratti cuneiformii kan jennu kun akkuma sila isiniin jedhe sun sheepii garaagaraati. Instrumentii garaagaraa irratti fakkeenyaaf teebiliiwwan garaagaraa irratti fi biyyee ji'aa irratti kaasu. Biyyee ji'aa ta'ee fi waan garaagaraa irratti fakkii kana kaasu. San booda isa kana kilee kana biyyee kana maal godhu hin goggogsu. Erga goggogsaniin booddee aduudhaan haardi ta'ee maal ta'a qubee ta'ee as ba'a.
Kompleksiidha, baay'ee ulfaataadha. Sababni isaa fakkiidha waa'eetiif salphaatti nu hubatanii difficultiidha. Alfaabeetikii hin qabu. Alfaabeetii wajuun A, B, C jennee alfaadhaan kan waamnu kana hin qabu. Akka hieroglyphicsii salphaa miti jechuudha. Sumerian made a remarkable contribution to law, art, science. There Mesopotamia made careful study of the crystal body. Kan biroo immoo kan isaan ittiin beekamanii Sumeriyaanonni seera baasuudhaan, aartii garaagaraatiin, saayinsiidhaan hin beekamu. Mesopotaamota kan adda isaan taasisu immoo crystal body kanneen jedhamu kan qaama du'e hin jiraamti. Qaama du'e sana irratti qo'annoo gaggeessuudhaan baay'ee beekamu. Akkasumas immoo waa'ee pilaanetii istaarii, urjii fi pilaanetoota kana addaan baasuudhaaf, differentiate gochuudhaaf, recognize gochuudhaaf yaalatti kan isaan turan jechuudha. The lead formation of study of modern astronomy. Kanaafuu qo'annaa carraqaa irratti taasifamu, istaarii irratti taasifamuu fi pilaanetii irratti taasifamu irratti namoota ciccimoo qo'annaa gaggeessuu jalqabanidha. Inni kun Sumeriyaanota jechuudha. Kan biroo immoo Baabiloon. Baabiloon kan jennu Eeshiyaa keessatti kan argamtu ta'ee laga Ifraaxiis irratti istaabiliiddi kan taatedha. So Baabiloon siitii isteetii kan birooti. Siitii isteetii kan biroo taatee achatti argamti. Baankii yookaan galma laga Ifraaxiis irratti kan isheen argamtu. Baabiloon present day of Al-Hilaay jedhamte Iraaq keessatti Al-Hilaay jedhamte kan waamamtu. Amma Al-Hilaay jedhamte waamamtu Iraaq keessatti kan isheen argamtu Baabiloon tun. The capital kingdom of Babilonia. Babilooniyaa jechuun walitti qabaa isteetii walitti qabaadha. Baabiloon kan jedhamtu kingdamii guddittiidha. Baabiloon tuni Baabiliyoon kan jedhamu Baabilooniyaa kan jedhamu kana keessatti kingdamii guddittiidha. It is a city of both importance trading and religious. Kanaafuu Baabiloon tun magaalaa daldalli keessatti gaggeeffamu, magaalaa amantiin keessatti gaggeeffamudha. Baabiloon kan jennu kun. The word Baabiloon mean gate of God. Record the first mention Babylon about 2200. Baabiloon jechuun hiikkansaa literally gaafa hiinnu karra seensa waaqaa jechuudha. Baabiloon jechuun karra seensa waaqaa yookaan karaa waan ittiin seenu jechuudha. Hiikkansaa sirriin jechuudha. Kanaafuu jechi Baabiloon jedhu kun si'a jalqabaatiif kan itti fayyadamu jalqabanii 2200 irratti jechuudha. BC. King Subabum, the first important Babylon ruler, found the dynasty 1894 BC. The best known king of the dynasty was Humarib, who ruled from 1792 to 1750, was famous developed for code of law. Mootii lamatu beekama Baabiloon kana keessatti. Mootilee gurguddaa lama kan beekamu. Tokkoffaan inni jalqabaa Baabiloon irratti mootii ta'e kan muudame Sumaabum. Sumaabum kun Baabilooniidhaaf ruularii isa jalqabaatii fi daanestii Baabiloonaan kan jedhamu kana kan hundeeche isaadha. Daanestii kana keessatti daanestii Baabiloon jennee waamnu kana keessatti immoo cimaa fi baay'ee sodaachisaa kan ta'e Humaruubi 1792-1750 kan bulche yoo ta'u, kan inni ittiin beekamu immoo fair code of law yookaan code of conduct kan jennu. Code of law jechuun nama harki muree harkaa muramu, nama ajjeesee ajjeefamu kan jedhu, walii namaa namni cabsee waliin isaa haa cabu kan jedhu seera kana kan baase code of law kana Humaruubi jechuudha. The economy law show economic law seera isaa keessa kan economy haasa'u maal jira? Show buying, selling, lending, the interest and existence of private poverty. Seerri kun maal jira? Bittaaf gurgurtaa hin eeyyamaa, qarshii liqeeffachuun eeyyamaa, akkasumas immoo qabeenya dhuunfaa horachuu hin eeyyama. Seerri Humaruubi kun kan economy. Kan criminal law seerri yakkaammoo maal jira? Qarshii baay'ee ulfaataa fi discriminatoryidha. Baay'ee biyyarra oolchuudhaaf kan ulfaatuu fi akkasumas immoo gosaan kan addaan qoqqoodame, jendereedhaan kan addaan qoqqoodamedha seerri yakkaasaa. Punishmentii isaa yoo ilaallu, haala adabbii isaa yoo ilaallu, for ordinary people were more severe and physically. Namoota ordinary ta'aniif yookaan haalli waggansa isaanii gadi bu'aa ta'aniif baay'ee ulfaataa fi physically adabbiin isaanii physically adaba jechuudha. Ajjeesuu, madeessuu, rukutuu taat physicallyidha kan adabu jechuudha seerri isaa. Humaruubi code of law became mode for later code. Akkuma isiniin jedhe seerri isaa kun seerota boodarra ba'aniif tajaajila kennuu jalqabeera akka beeziitti ta'e. In struggle for power and empire by Congress, Assyrian emerged top and established the largest empire Middle East in 19th century. Boodarra odoo wal falmanuu Humaruubi kun odoo wal falmanuu jechuudha. Baabiloon kuftee harka eenyutti haftee? Baabiloon Asiriyaadhaan kufte. Asiriyaa kan jedhamtu immoo biyya haaraa ta'uudhaan jaarraa saglaffaarra Eeshiyaa keessatti isteetiin biroo, sivilaayizeeshiniin biroo, empaayirii guddaan ijaarame.
Asiriyaanii jennee waamna jechuudha. This civilization similarly many when the part of ancient Babylon, it is nice burning of South Assyrian have called Roman of Asia like the Roman the gate in conquered. Civilizationiin Asiriyaanotaa kuni akka Baabilooniyaa kana wal fakkaata walitti ollaadha jara lamaaniin. Kanaaf Asiriyaanonni Baabiloonii koloneeffachuudhaan of harka galfachuudhaan gara kibbaatti kan argamtu. Baabiloonii gara kibbaatti argamtu harkatti galfachuudhaan isteetii haaraa taate established godhan. Yeroo tokko tokko Asiriyaan tun maal jedhamtee waamamti? Roman of Asia jedhamtee waamamti. Sababbiin isaa akka Romaanotaatti lafa qabachuudhaan conquered gochuudhaan beekamu. Kanaaf Roman of Asia jedhamtee kan waamamtu Asiriyaanota. Asiriyaanonni Romaanonni biyya Eurooppii keessatti argamtuudha. Roman of Asia jedhamtee waamamte jechuudha. Si'a tokko tokko Roman of Asia jedhanii waamu lafa Asiriyaanota tana. They won their victory in Roman way karaa Roomaa haaluma Roomaa fakkaatuun karaadhuma Roomaatiin waraana waraanu akkasumas haalli organizationii isaanii haalli gurmaa'uu isaaniis haalli isaan meeshaatti hidhatanis equipment ittiin ta'anis Roomaadhaan wal fakkaata jechuudha. Assyria were Semitic speakers and their homeland was known as Northern Iraq. Asiriyaanonni kun dubbattoota afaan Semitic yommuu ta'anii Semitic kan jennu jechuudha. Eeshiyaa keessatti kan argamu yommuu ta'anii iddoon isaan qubatanii argamanii lafa amma kaaba Iraaq irratti yookaan Northern Iraq irratti argamu. The capital was first Ashur. Asiriyaanota magaalaa guddittiin isheen jalqabaa Ashur turte. Ashur named after the chief of later Nineveh's cities Tiger River. Ashur kan jedhamu kun maqaan kun eechaa dhufee waaqa isaanii Ashuriyaan jedhamurraa yookaan immoo waaqa Asiriyaanotaa Ashuriyaan jedhamurraa kan dhufedha. Magaalaa guddittiin isaanii Ashur waaqa isaanii Ashurirraa kan dhufedha. Boodarra gara Naanveetti jijjiiramti. Magaalaa guddittiin Ashur tun gara Naanveetti jijjiiramti. Jarri lachuu Ashuris Naanvees ichatti argamu laga Tigris irratti argamu. Kingdom of Assyria had absolute power. Mootiin Assyriyaa aangoon isaa guutummaan guututti aangoo of harkaa qaba. Aangoo biyyattii guutummaan guututti kan harkaa qabu eenyudha? Waaqa mootii isaanii kana. He represent the chief of Assyrian god Ashur. Waaqa kan bakka bu'aa waaqa isaaniiti. Waaqni isaanii immoo Ashur jedhama. Magaalaa guddittiin jalqabaas Ashur jedhamtee itti deebitee Nineveh kan taate jechuudha. Assyrian army which consist caravan, chariot, infantry was efficient, well organized. The Assyrian were well developed siege technique. The army was using iron weapon rather than bronze. Assyrianonni maaliin beekamu? Militariidhaan baay'ee beekamu. Militarii isaaniitiin baay'inaan beekamu. Kanaafuu caravan jechuun hoomaa waraana fardaa, hoomaa waraana miilaan deemanii fi hoomaa waraana chariotaan of kennanii kan deemaniin baay'ee beekamu. Efficient kan ta'an, waan yaadan kan galmaan ga'an, pilaaniidhaan kan deemanii fi well organized kan ta'an militarii cimaa kan qabanidha. Akkasumas immoo siege technique. Siege technique jechuun marsanii qabachuu. Kana jechuun hin marsuu iddoo diinni isaanii jiru san hin marsuu garaagaraan jechuudha. Erga marsaniin booda qabachuudhaan baay'ee beekamu. Saniin alatti immoo wiipaniin isaan fayyadaman, maateriyaaliin isaan fayyadaman immoo maateriyaalii akkamiiti? Ayiraniidha. Irra deddeebisanii sibiila kan isaan fayyadaman bronzirra jechuudha. Assyrian society consists of nobles, free small-scale landowners, private traders, hired people, and few slavers. Their trade was important, and a large part of the state revenue came from taxation or trade. Haala ikoonomiitiin yoo ilaallu immoo jarri kuni Assyriyaanonni kan ittiin beekaman gosa sanyiin isaanii yookaan immoo societiin isaanii qoqqoodama gosa nobeelsota jedhaman warra olaantummaa qaban yookaan warra mootii ijoollee mootii warra jedhaman daldaltoota firii ta'an. Lafa kan qabanii fi qonnaa xixiqqaa irratti kan hirmaatan private traderoota daldaltoota qabeenya dhuunfaa qabanii fi akkasumas immoo few slaver daldala garbaa jalatti kufan garba kanneen ta'anii achi keessa jiru. Akkasumas immoo daldala irratti baay'ee kan isaan beeji ta'anii ikoonomii isaanii inni guddaan kan irratti kufu kan Asiriyaanota maalidhaa daldala taaksii isaanii guddaanis kan inni irraa walitti qabamu daldala irraa jechuudha. Assyrian after mid-17th century Median and Babylon attack Assyrian. Assyrianonni jaarraa torbaffaa walakkeessa irratti hin dadhaban, decline ta'aa dhufan, kufaa dhufan. Sababni kufuu isaaniitiif sababa kan ta'u Midiyaanota akkasumas immoo Baabiloonota jedhamanii waamamu. Midiyaanonnii fi Baabiloononni Assyriyaa attack gochuu jalqaban, waraanuu jalqaban. 612 irratti Ashurii fi Nanveen magaalonni gurguddoon isaanii captured ta'uudhaan qabamuudhaan destroy ta'an. Boodarraa istragilii walii isaaniitiin taasisan irratti
Asiriyaanota keessatti walitti bu'iinsi jira. Walitti bu'iinsa walii isaaniitii taasisan irratti diinaaf karaa banuudhaan opportunity kennuudhaan inamii isaanii Midiyaanotaa fi Baabiloonota karaa banuudhaan umarra harka Baabilooniyaatti kufan jechuudha. Jalqaba irratti oolli Baabiloona laallee Asiriyaanota laallee amma Asiriyaanonni immoo eenyuun bakka bu'u? Niw Baabilooniidhaan bakka bu'u jechuudha. Asiriyaanonni kufanii Niw Baabilooniyaan kan jennu immoo deebi'a jechuudha. Assyrian Empire replaced by New Babylon Empire. Kanaafuu Asiriyaanonni kufaniiru eenyuun bakka dhufeera amma? New Babylon kan jennu kan Baabiloon haaraa laalla jechuudha. Which however did not long yeroo dheeraa kan hin turredha. Yeroo dheeraa kan hin galmeeffamnedha. New Babylon kan jedhamu hanga konkarni taanee hanga kufanitti New Babylon kun did not last long yeroo dheeraadhaaf hin turre. The New Babylon Empire began to 626 BC when the Babylon military leader Nabokolassar became the king Babylon. New Babyloniin kun kan inni marjette kan inni empire ta'ee ijaarame BC 626 keessadha. Yeroo hoomaa militarii gaggeessaan hoomaa militarii isaanii yookaan hoomaa waraana isaanii kan gaggeessu namni Nabokolassar kan jedhamu aangootti yoo dhufudha. Inni aangootti erga dhufeen booddee New Babylon tana mootummaa Babylon tana haaraa hundeesse jechuudha. Attacked by the Babylon under the Median Alliance in 1914 and 2012 put an end of the Assyrian Empire under Nabokolassar, who reigned until 605 BC. The New Babylon Empire controlled much of Middle East. Jalqaba irratti Baabiloonii fi Mediyaan waliin ta'uudhaan uummanni Mediyaan fi uummanni Baabiloon waliin ta'uudhaan Asiriyaa attack gochaa turan keessattuu 614 Midiyaanonni fi Baabiloonni guutummaan guututti Asiriyaana tan attack gochaa turanii umarra Asiriyaaniin kuftee Baabiloon tun New Baabiloon ta'uudhaan empire haaraa ta'uudhaan harka Nabokolassar harkatti hundoofte jechuudha. Nabokolassar immoo yoomirraa jechuudha hamma Duwwaa 5tti kan bulcheedha. Inni Middle East yeroo kanatti Middle East yookaan biyyoota giddugaleessa Eeshiyaa harkatti qabateeti kan inni ture. Babylon achieved its greatest glory under New Babylon Empire, Nabokolassar and his son Nabukadnezar. Asitama yeroon New Babylon tun sadarkaa olaanaa geesse. Haalli guddinni ishee glory irra kan ga'e guddina dinagdeetti sadarkaa olaanaa geesse kan isheen itti galmeessiste ilma Nabokolassar kan ta'e itti aanaasaa Nabukadnezar jalatti. Nabukadnezar second kun immoo great scale biyyattii establish godhe. During reign of Nabukadnezar 605 to 562 BC, workers built a wall almost 26 meters thick. Nabukadnezar main palace on forest stood along the Euphrates River. Bara bulchiinsa Nabukadnezar jalatti hooggansa Nabukadnezar jalatti 05 amma 562 jidduutti dallaa cimaa ta'e dallaa guddaa ta'e jechuun furdina guddaa kan qabuu fi dheerinni isaa furdina isaatu jechuudha 25 meetira kunam dheerina dallaati miti furdina dallaati thiiknasii dallaati meetira 26 dheerata furdinni dallaa mana ga'u kan isaan ijaaran akkasumas immoo icharra iddoon teecha isaa paalaasii isaa ijaarsa paalaasii isaa immoo galmi mootummaa jechuudha naannoo galma laga Efraaxiis irratti kan isaan ijaarratan jechuudha. The famous Hanging Garden, one of the 7 wonders of the ancient world. Ijaarsa isaanii keessaa gaardeenii isaanii keessaa baay'ee beekamaan Hanging Gardenidha. Addunyaa irratti ijaarsa gurguddoo 7 jiran keessaa cimaadha jedhamee kan eegamu kan yaadamu Hanging Garden. In addition, are include Ziggurat. Ziggurat kan jennu kun immoo naannoo Tower of Babelitti argama kan galma Baabel irratti kan argamu Ziggurat jedhama monumentidha ijaarsa guddaa isaaniiti. Nabukadnezar success unpopular and the empire became weak in 1835 because Persian invented captured Babylon and overthrew New Babylon Empire. Itti aanaan isaa Nabukadnezar kan dhufe saksisariin isaa dadhabaa ture uummanni baay'een jaallatu ture. Sababii kanarraa empirichiin dadhabee bara 539 harka Pershiyaatti kufuudhaan Babylon yookaan New Babylon tuni empire tun harka Pershiyaatti kuftee Babylononni jedhamu asumatti dhaabbate jechuudha. Kanaafuu maaltu kufee amma Babylon kufte. Amma immoo isteetii meeqaffaa laalla kan biraa Persia kan jedhamtu laalla. Ancient Persia was a land include part of what now Iran and Afghanistan.
The name Persia come from Persis, which come great name of region. The Persian called the region land of Aryans, from which name Iran come from the language of Aryan. Biraatu established ta'e jechuudha. Lafa haaraa biyya haaraatu established ta'e. Pershiyaa kan jedhamtu. Pershiyaan immoo lafa amma Iraanii fi Afgaanistaan jennee waamnu irratti kan argamtudha. Pershiyaa jechuun jecha Piris jedhurraa kan dhufe yoo ta'u, naannoo sanitti irra deddeebi'anii jecha fayyadamanidha. Jecha Giriikiti is jechuun Pershiyaa kan jennu kun achii kan dhufe. Pershiyaa kan jedhamu kun lafa Ariyaanotaa jedhaniitu waamu. Lafa Ariyaanotaa land of Aryans jedhaniitu waamu. Pershiyaa jechuun lafa warra Ariyaanotaa jedhaniitu kan waamamu. Lafa warra Iraaq jechuudha. Kanaafuu afaan isaanii immoo Aryan jedhama. Afaan warra Pershiyaa Aryan jedhameeti kan waamamu. The founder of Persian Empire Pershiyaa kana, mootummaa Pershiyaa kana kan hundeesse Kirees the Greatidha. Kirees the Greatiin 557 kan hooggane yoo ta'u, hundeessaa Pershiyaati. Successor further expand empire until the largest almost all ancient empire. Taanee kan dhufe Caesar of the Great taanee kan dhufe Caesars of the Great taanee kan dhufe empaayiratti guddaa gochuudhaan Pershian Great yookaan Pershian guddoo ta'ee ijaaramte jechuudha. Persian Empire was the absolute ruler. Hoogganaan Pershiyaa absoluteidha. Jechuun humna aangoo guutummaan guutuutti harkaa qaba jechuudha. Ruling representative ta'e. God Ahura Mazda. Waaqa isaanii bakka bu'a. Hoogganaan isaanii, ruleriin isaanii waaqa isaanii bakka bu'a. Waaqni isaanii Ahura Mazda jedhama. Waaqni eenyu? Waaqni warra Pershiyaanotaa Ahura Mazda jedhamee kan waamamu. The empire was divided into provinces called satraps. Empire kuni bakka naannolee godina kan jennutti addaan qoqqoodama. Godinni kun immoo maal jedhamee waamama? Satrapsii jedhamee waamama. Or satraps inni waamama. Godina kana satraps inni kan waamnu yoo ta'u, each governed by officially called satrap. Satrapsiin kun godinaaleen kun nama hoogganaan isaanii, pirezidaantiin isaanii kun bakka buufatiin yookaan immoo Pershiyaa liideriin bakka buuseen hoogganama officially. Inni kun immoo hoogganaan satrapsii kun eenyu jedhamee waamama? Satrap. Satrap hoogganaa satraps. Satraps jechuun immoo provinsiidha, qoqqoodama naannoleeti. Persians have the son, the right horse, shoot bones, speak the truth. Pershiyaanonni ijoollee isaanii maal barsiisu? Farda yaabbachuu, akkasumas immoo qastii tokkosuu fi dhugaa dubbachuu barsiisu. Dhugaa dubbachuu, qarsii tokkosuu fi raayidii yookaan immoo hoorsii farda garmaamsisuu barsiisu jechuudha. Lay and the being depth were considered the disgraceful in Persian society. Sobuun akkasumas immoo waan tokko dhoksuun Pershiyaa duratti akka kabaja hin qabnetti kan inni ilaalamu. The early Persian farmers and trades, namoonni Pershiyaa keessa jiraatan qonnaan bultootaa fi daldaltoota turan. Yeroo sana keessatti the Persian peasant used irrigation grow wheat, barley, oats, vegetation. Yeroo kana keessatti Pershiyan qonnaan bultoonni Pershiyaa garbuuf qamadii akkasumas immoo vegetationiiwwan garaagaraa oomishuudhaan beekamu. They used underground tunnels avoid evaporation and brought water from the distant place. Caravan carried good for many parts of the world through the Persian to the Mediterranean Sea. Bishaan karaan isaan eeggatanii evaporation akka hurkaan bishaan jalaan baane maal godhu? Anaalii fayyadamu. Akkasumas immoo bishaan iddoo garaagaraa walitti dhufu, distance irraa dhufu qotanii walqa qotanii bishaanicha ol kaawwatu. Daldaltoonni iddoo kana dhufan Pershiyaa keessa dhufanii Mediterraaniyaa yoo darban Pershiyaa tuqanii keessa darbu jechuudha. Kanaaf Pershiyan akka karaatti akka intar jidduu isaaniitti jechuudha, kan akka mediationiitti kan isheen tajaajiltu. A gold currency called diarchy was used all over the empire. Empire keessatti saantimni isaan fayyadamanii warqii irraa kan hojjetame diarchy jedhama. Diarchy jedhamee waamama, warqii irraa kan hojjetamedha. The Persian diarchy were named after Empire Darius the first. The century was first issued them. Egaa saantimni kun maqaa kan inni argate mootii isaanii yeroo sana jaarraa shanaffaa keessatti isaan gaggeessaa ture Darius the first irraa. Darius the first booddee irraa kaasaniitu jarri kunniin maal gochuu jalqabanii? That is called diarchy kan jennu, kan saantiba diarchy jennu warqii irraa kan hojjetame fayyadamuu jalqaban. Darius or Zoskiras was the Persian prophet who lived in the 16th century BC. Zoskiras kan jedhamu kan Zoroaster kan jedhamu Pershiyaa keessatti propheetiidha. Yookaan nabiyyi isa jennu, raajii isa jennu, raajii isaaniiti jechuudha. Propheetii isaaniiti.
jaarraa ja'affaa keessatti. Introduce religious of Zoroastrianism. Kanarraa ka'uudhaan namichi kun Zoroastrians kan jennu yookaan Zoroaster kan jennu kun amantii Pershiyaanotaaf hundeessi. Maal kan jedhamu Zoroastrianism kan jedhu. Waaqni isaanii Awuraamasdaadha. Amantii isaanii Zoroastrianism warra Pershiyaa. He is that two opposite principles good and evil. Kanaafuu raajiin kun maal barsiisaa? Wantoota lama faallaa walii kan ta'an barsiisa. Isaanis gaarii fi bilii kan jennu kan amala seexanummaa. So it good is represented by super of God called Awuraamasdaa. Wanti gaariin kan inni itti fakkeeffamu, kan inni bakka bu'u waaqa isaanii isa guddicha Awuraamasdaadha. Wanni ivilii ta'e yookaan wanni immoo gocha seexanummaa, wanni seexanummaa ta'e ivilii ta'e immoo maaliin bakka bu'a? Amriin kan jedhamtu waaqa Amriin jedhamtuun bakka bu'a jechuudha. Alexander the Great conquered the Persian Empire in 331. The then region became part of Alexander Empire. Guutummaan guututti 331tti biyya Giriik irraa kan dhufte Alexander the Great kan jedhamtu Pershiyaa harkatti qabachuudhaan Empire Pershiyaa jedhamu harka Alexanderitti kufee Empire Pershiyaa jedhamu hin xumurame jechuudha. Eeshiyaa keessatti cimaa jedhamee kan waamamu Indiyaadha. Lammaffaan jechuudha. Kunniin naannoo shaniiti miti. That is called eenyurraa kaanee Mesopotaamiyaa irraa kaanee Mesopotaamiyaa irraa Baabiloon bira dhufnee Baabiloon bira irraa Asiriyaanota bira dhufnee Asiriyaanota irraa bira immoo Niw Baabiloonii bira dhufnee Niw Baabiloonii biraan immoo Pershiyaa bira dhufnee shan shanaffaa laallee irra Pershiyaa jaaffaan isaa immoo eenyudha? Indiyaadha. The first Indian civilization began in Indus Valley about 2500 BC and reached the highest peak 1500 BC. This civilization started by people of called Dravidians who indigenous in northern India. Civilization jalqabaa kan Indiyaa kuni kan inni galmaa'e Indus Valley irratti yookaan sulula Indus jedhamu irrattidha. Sulula Indus Valley jedhamu irratti kan galmaa'e yoo ta'u, civilization kan inni jalqabe 2500 keessatti sadarkaa olaanaa irra kan ga'e. Civilization Indiyaa kun sadarkaa olaanaa irra kan inni ga'e 1500tti. Civilizationicha jalqaban kan jedhamu kan qaroomina kan jalqaban jedhamanii kan yaadaman uummata Dravidians jedhamanidha. Uummanni Dravidians jedhaman kun immoo North India yookaan kaaba Indiyaa irraa hawaasa jalqabarraa dhalattoota iddoo sanaa kan ta'anii North India irra jiraatanidha. Archaeologist was discovered two major city in the Indus Valley civilization, Mohenjo-daro and Harappa. It is known as whether Mohenjo-daro was capital of one single empire or independent city-state. Egaa archaeologistoonni yookaan haftii seenaa warri qo'atan akka lafa kaanitti Indus Valley irratti yookaan sulula Induu irratti magaalaa gurguddoo lamatu jira jedhu. Magaalaan gurguddoon kunniin lamaanis Mohenjo-daro fi Harappaadha. Yeroo tokko tokko Mohenjo-daroodha moo Harappaatu capital city-dha kan jedhan lafan kaan ibsanii lafan kaan. Haa ta'u garuu isaan keessaa tokko independent ta'uudhaan magaalaa guddittii akka taate hin beekama jechuudha. The two cities appear in a large and rectangular pattern of stairs and then building suggests some kind of urban planning. There are also good water supply and drainage system. Magaalonni kunniin lamaanii babal'aa kanneen ta'anii fi bifa rectangular shape yookaan bifa rectangular kan qabanidha. Akkasumas immoo iddoo kanarratti ijaarsi gurguddaa ta'e kan ijaaramee fi bifa pilaanii qabuun magaalaan pilaanii qabaam ture magaalaa pilaanii qabuutiin kan ijaaramanidha. Akkasumas immoo water supply'dhaan qabiyyee bishaanii of keessaa qabaniin baay'ee beekamu. Akkasumas immoo drainage system'dhaan sistema bishaanii yookaan yaa'insa laggeenitiin baay'ee beekamu magaalonni Mohenjo-daro fi Harappan. The building were constructed at the peak of the Bhakti furnace. Different kind of explanation have been given for destruction of Indus Valley civilization. Ijaarsota gurguddoodha kanneen jiranii achi keessatti construction gurguddaatu jira. Eeriyaa isaanii irratti kan ijaaraman jechuudha. Umarratti kufaatii Hindiitiif yookaan guddina diinagdee civilizationii warra Hindiitiif sababoota baay'ee lafa kaa'u. Isaan tokko tokko yoo dubbatanii reasonii sababa kufaatii Hindiitiif sababa jedhanii yoo lafa kaa'an maal jedhu environmental degradationidha yookaan qilleensi jijjiiramuun haalli qilleensaa jijjiiramuun sababaadha kufaatii diinagdee yookaan immoo qaroomina Hindiitiif jedhu. Kufaatii kanneen keessaa yookaan immoo environmental degradationii keessaa tokko deforestationii ciramuun bosonaa epidemic dhibeewwan biyyatti darban kan akka malaariyaa jedhanii waamu akkasumas immoo change in course of the Indus River climate change jijjiiramni sululli riiveriin Indus kunuyyuu haalli teessuma isaatii fi haalli duraan inni bishaan itti qabu jijjiiramuu fi jijjiiramni qilleensaa kunniin environmental degradationidha. Kunniin sababa kufaatii Indus Valleytiif sababa jedhaniiti kan kaasan.
After the destruction of Indus Valley civilization, there are movement of Indo-Aryan people who live in northern India. The civilization warra Induu kun dadhabe gadi bu'een booddee uummanni Indo-Aryan jedhaman intarar paartii keessa kanneen jiraatanii gara noorzan paartii fi gara Pershaatti muuvimentii jalqaban. Eenyu Indo-Aryans kanneen jedhaman. The people conquered the Darvians and drove out of the northern India. Egaa Indo-Aryans kan jedhaman kunniin uummata Darvians yookaan immoo Indus Valley irratti civilization Indiyaa kan warra jalqabe kan Indoo irraa hari'uudhaan lafa northern part irratti argamu kana qabachuu jalqaban. Northern India irratti argamu kana qabachuu jalqaban eenyuun Indo-Aryans kan jedhaman jechuudha. The Indo-Aryans moved into the great plain of northern India, settled there and established the civilization state of ancient medieval India. Southern India remain largely Dravidians. Warri Indo-Aryans jedhaman kun Dravidianota kana northern part irraa erga qabatanii ari'anii booddee lafa kana qubatan. Lafa bal'aa kanarra settled godhatan. Sana booda civilization ancient fi medieval India keessatti mudate yookaan argame galmeessisuu jalqaban jechuudha. Eenyuun Indo-Aryans people kun. Warri Dravidians jechuudha qarree northern part irraa ka'uudhaan lafa bal'aa southern part irratti argamu qabachuu jalqaban jechuudha. Northern part harka eenyutti kufee Indo-Aryans itti kufee jechuudha. The religions of Hindu developed from belief of Anglo Indo-Aryans. One of the coming idea of Hinduism that mankind of condemned cycle of rebirth. Amantiin Hinduizimii jedhamu kan Hindii keessatti babal'ate isaa dhufe jedhameetu yaadama Indo-Aryans irraa yookaan uummata Indo-Aryans irraa dhufe jedhameetu waamama. Akka Hinduizimiin jedhutti amantiin kun jedhutti Hinduizimiin deebi'anii uumamuutti amana. Mankind condemned kan jedhu ilmi namaa cycle of rebirth kan jedhutti amana. Ilmi namaa tokko deebi'ee uumamuu hin danda'e. Akkamitti uumamuu danda'a kan jedhu haalaan. Person can be reborn. Ilmi namaa deebi'ee maal ta'uu danda'a? Dhalachuu danda'a. Spiritually higher. Nama guddaa ta'ee dhalachuu danda'a. Beetar ta'ee dhalachuu danda'a. Akkasumas immoo deebi'ees immoo bifa animalitiin dhalachuu danda'a. Bifa nama sodaachisuunis dhalachuu danda'a jedhaniitu yaadu. Salvation can be achieved in different way. Mootummaa waaqaa galuuni salvate gochuuni karaa garaagaraatiin argamuu danda'a jedha Hinduizimiin. For instance, it can be attained by giving the pleasure of the metal world and seeking spiritual enlightenment under the guidance of Guru Iman. Akkamitti argamuu danda'a salvation yookaan mootummaa waaqayyoo galuun Hinduu jalatti karaa material world yookaan taatiiwwan biyya lafaati irratti taasifamu kanneen gannee dhiifnee pleasurii isarratti taasifamnu give up goonee dhiisnee barsiisaan guruun yookaan immoo holy maniin karaa inni nutti agarsiisu namni hafuuraa kun karaa nutti agarsiisu duuka yoo buune jannata galuu dandeenya. Buddhism emerged from Hinduism. Hinduizim irraa immoo amantiin biroo uumame akka reformiitti irratti akka haaressaatti taasisuudhaan haareffamni jira miti reformiin ni jira. Reformii haaraan uumame. Buddhismii jedhama. Buddhismiin Hinduizim irraa kan uumamedha. So Buddhismiin immoo maal barsiisaa? Buddhismii kan founded godhe amantii kana kan hundeessee Sadiyaataa Guutamaa jedhama. Sadiyaataa Guutamaa namni jedhamu amantii Buddhismii kana established godhe. 563 namni jiraatedha. Maal barsiisa ree Buddhismii? Buddhismii taught middle way to salvate by avoiding extreme achieve one of side and materiality on other side. Buddhismii maal barsiisa? Middle way barsiisa. Middle way jennu amantii keenyatti dadhabaan ta'uu hin qabnu, qabeenyas akka malee horachuu hin qabnu, qabeenyatti gadi bu'uu hin qabnu, akka malee horachuu hin qabnu. Amantii keenyas dadhabaa ta'uu hin qabnu, akka malee ol kaa'uu hin qabnu. Jiddu galeecha yoo taane mootummaa waaqaa argachuu dandeenya. Salvation kan argamuu danda'u qabeenyaan akka malee ol kaa'uu hin taane, qabeenyaan akka malee gadi bu'uu hin taane miidiyeem taanee jiraachuudhaan, amantiidhaanis miidiyeem taanee jiraachuudhaan jedhu. It is spread outside India, India to South East Asia. Amantiin Buddhismii kun babal'achuudhaan gara South Asia, gara China, gara Japan babal'achaa kan dhufedha. Indian scholars increase world storage of knowledge. Knowledge garaagaraatiin beekumsa garaagaraa addunyaadhaa kennuudhaan Indiyaanonni beekamu. Learning India concerns themselves with the field of science and mathematical. Barumsa saayinsiitiin, mathematiksiitiin baay'ee beekamu. Indiyaanonni India physicians made progress in surgery and introduced use of herbal disease. Biroo immoo maaliin beekamu sirna baqaqsanii yaaluu kan jennu kana sarjii akkasumas immoo diiziiwwan garaagaraa like
dhibeewwan ulfaataa ta'an kuur gochuu irratti tajaajila kennuu irratti baay'ee beekamu jechuudha doktoroonni isaanii. Field of chemistry. Chemistryidhaan immoo Hindu scientists made possible for placement to thin laser day clothes, produce soap, cement, glass, fine hardening yookaan keemikaala wal nyaachisuudhaan maateriaalota garaagaraa oomishuudhaanis baay'inaan kan isaan beekaman jechuudha. Indian science made their greatest contribution to mathematical gara saayinsii maatimaatiksiitti yoo deebinu immoo saayintistoonni kunniin siistama maatimaatikaalii jennu kana istaabilishii gochuudhaan yookaan siistama maatimaatiksii jennu kana babal'isuudhaan baay'inaan beekamu warri hindii kun jechuudha. Maatimaatiksiidhaan yoo ilaallu Arabic number arabaa 1, 2, 3 jennee ilaallu kana jalqaba irratti kan fide isaan first used in India. Indiyaatu itti fayyadamee sanboodidha. Araboonni zeeroo itti dabaluudhaan duwwaa qofa itti dabaluudhaan kan nuti as fidan. Akkasumas immoo decimal numberii 0.5, 0.2 jennee kan fayyadamnu simboolii zeeroo kanneen kan fidan isaan hindiitu jechuudha. Kan itti aanu Eeshiyaa keessatti sivilaayizeeshinii cimaan jiru that the civilization of Chinaadha. Chainaan sivilaayizeeshinii guddaa Eeshiyaa keessa jirudha jechuudha. Asuma jalatti ilaalle paartuma kanatti jalatti ilaalle jechuudha. Isinitti irratti sin dhufina. So Chainaa olaallu the earliest center of civilization and state in China were northern part of the region. Iddoon si'a jalqabaa fi Chainaa keessatti civilization itti mul'ate. Chainaa keessatti civilization itti argame inni jalqabaa paartii northern part irratti argamudha. Lafa gara kaaba irratti argamudha. Manchuria jennee iddoo waamnu jechuudha. China civilization in the China's state expand over time to center and the south of present day China. Civilization in China kun northern part irraa ka'uudhaan gara seenterii irraa gara southern partii bal'achaa dhufe jechuudha. Suutaan adeemsaan northern partii iddoo Manchuria jennu irraa kaanii gadi bu'aa babal'achaa kan inni dhufe jechuudha. Haalli babal'ina isaanii. The first dynasty China was called Shang dynasty. Si'a jalqabaatiif empire jalqabaa dynastiin jalqabaa mootiin jalqabaa kan China irratti stability ta'e those the Shang dynasty. Shang dynasty jechuun sirna bulchiinsa Shang. Asalatti mootilee garaagaraa ilaaluu dandeenya. Sirna bulchiinsa Shangitu stability ta'e. Inni 1700 dhaan 1222tti kan hooggananidha. China irratti first dynasty Shang jedhamee waamama. The Shang kingdom was centered in Hanghi Valley. It became highly developed society governed by hierarchical class of aristocracy. Shang kingdom keessatti magaalaa guddittiin isaanii yookaan bulchiinsa seenterii taatee kan tajaajilaa turte Hanghi Valley irratti yookaan sulula Hanghiiti. Seenterii yookaan iddoon guddinni kun dinagdeen kun itti dhufe Hanghi Valleyidha. Sulula Hanghi Valley jechuudha. Sulula kanarratti soosaayitiin akkamitti kan inni jiraatu gavarnimentiin heridaarsi yookaan immoo tartiiba kan qabu yookaan bulchiinsa kilaasiidhaan qoqqoodama qabudha. Aristokraasii kan jennu yookaan autokraasii kan jennu yookaan haala teessuma tartiiba kan qabudha jechuudha. The dynasty accomplished include creation of magnificent bronze vessels, the developed horse-drawn war cheers, and the established system of writing. Maaliin beekamu daanestiin kun Shang daanestiin kun kan inni ittiin beekamu biroonzi irraa Versaayilesii keessatti yookaan biroonzi irraa yookaan meetirraa ijaarsa babbareedoo ta'an ciccimoo ta'e kireeshinii Versaayilesii yookaan ijaarsa ciccimoo ta'e ijaaruudhaan akkasumas immoo garmaamsa fardaatiin namoonni garmaamsa fardaatiin garmaamanii waraanatti akka hirmaatan taasisuu fi siistama barreeffama Chaayinaa isa duraanii piiktoogiraafii jennuun Shang daanestii jalatti beekama. The early system of China is called pictography. Pictographiin barreeffamaadha. Sistema barreeffamaati. Shang dynasty jalatti kan jalqabeedha. The drawing of picture objective represent materiaalota garaagaraa kaasuun kan itti jalqabe sasalattiidha. The China script developed characters become more simple and less pictography. Pictographiin kun guddachaa dhufuudhaan sistema barreeffamaa cimaa ta'e ta'uudhaan kan isaan itti fayyadamaa dhufanidha. The language consists about 500 characteristics. Languagein isaanii kuni yookaan sistemni barreeffamaa kun characteristics 5,000 ol qaba. Qubee A, B, C jennee waamnu kana 5,000 ol kan of keessaa qabudha. The China's writing system is logographics. Sistemni barreeffama isaanii maal jedhamee waamama? Logographics jedhama. Pictographiin fakkii isaan kaasanidha. Logographiin sistema barreeffama isaaniiti. Kun
eenyu jalatti kan turedha? Shang Dynasty jalatti kan turedha. Shang Dynasty 222 aangoorraa bu'uudhaanii Zhou yookaan immoo Chu Pipil irraa Zhou yookaan Chu Pipil irraa Chaayinaa bakka bu'e jechuudha. Kanaaf Dynasty haaraatti establish ta'e. Dynastiin kun Zhou Chu Dynasty jennee waamna. Kanaafuu Chaayinaan Shang Dynasty maal ta'eera? Aangoorraa bu'eera. Hamma yoomiitti kan inni bulchire? Hamma 1222tti. 1222 irraa kaasee hamma 256tti kan hooggane Chaayinaa eenyudha inni? Zhou yookaan Chu Dynastyidha. Waggoota dheeraadhaaf. The last period of Zhou period intensive war between the ruler of rival of China state. Zhou irratti yookaan haala bulchiinsa Zhou Dynasty irratti Zhou Dynasty humni isaa barreeffama isaa yeroo waraanaan baay'ee beekamudha Chaayinaa keessatti. In the fact it is called maal jennee waamnaa? Kanaafuu bara dhumaa isaa kana bara dhumaa keessatti 4/2/221tti barri argamu. Barichi Zhou Dynasty bara waraanaan baay'ee beekamudha. Maal jedhameeti kan waamamu? Reigning state period. Warring state period yookaan yeroo waraanaa jennee waamna jechuudha. Despite the war waraanaan haa guutamuyyuu malee literacy kan akka literacyiiwwan garaagaraa siistamni barreeffama garaagaraa kan itti fooyya'aa dhufe filosoofiin jalqabaa kan inni itti argame Zhou Dynasty jalatti. Zhou Dynasty jalatti Confucianism kan jedhamu sirna Confucianism jedhamu Chaayinaan baay'ee kan ittiin beekamtu filosoofiin kun kan ittiin jalqabe eenyu jalatti? Zhou yookaan Zhou Dynasty jalatti. Confucianism 551 to 471 became the most influential and respected philosophy in the China history. History Chaayinaa keessatti Confucianismiin kun yookaan Confucianism jedhamee kan waamamu filosoofiin kun yookaan falaasafni kun baay'ee influensiin kan ta'ee fi baay'ee kan kabajamudha Chaayinaa keessatti. Real name namichi kana fide maqaan isaa inni dhugaa Kung Qiu jedhama. Kung Qiu yookaan immoo Kung Futuzu jedhamee waamama maqaan isaa jechuudha. Kana jechuun yoo hiikkatu the master Kong, great master Kong jechuudha. Great master Kong jechuudha. Aayidiyaan isaa yaadni namicha kanaa maal jedhamee waamama? Confucianism jedhama. Confucianism jedhamee waamama. Aayidiyaan isaa jechuudha. Aayidiyaan isaa kun moral characters of keessaa qaba. Amala ilma namaa kan uumamaan kennameef responsibility of keessaa qaba jechuudha. No book existing written by Confucius. Macaafni barraa'ee hin jiru. Haa ta'u garuu his conviction jechuun inni dubbachaa ture. Seensi isaa barreeffamni haasofni isaa baay'een isaanii walitti qabamanii bakka tokkotti rikoordi ta'anii kan isaan itti kaa'aman analytic jedhama. Filosoofii kana keessatti kitaabni barraa'ee hin jiru. Jechoonni inni dubbachaa ture. Taatiiwwan inni dabarsaa ture. Konversiiniin haasofni inni gaggeessaa ture garuu walitti qabamanii analytic kan jedhamu macaafa analytic jedhamu keessatti ol kaawwameefii jira jechuudha. His influence grew after his days of so influensiin isaa yookaan analytic keessatti kan barraa'e barreeffamni isaa kun influensii isaa kun kan inni cimaa dhufe dhiibbaan filosoofii kanaa kan inni cimaa dhufe erga inni lubbuudhaan darbee booddeedha. Erga inni du'een booddeedha. Confucianism became official and dominant ideology of China from BC to Revelation 1911. Confucianismiin kun officially China keessatti yaada cimaa ta'e ideoloojii cimaa ta'e kan inni tajaajile waggaa 1000 BCdhaa kaasee hamma 1911 yaada cimaa yaada sirriitti tajaajilaa dhufeedha jechuudha. Confucian tradition was further developed by monks 371 to 89 because the most important early Confucian philosophers, Confucianism was basically secular philosophy, not religious. Confucianism accepted existence of heaven, but based on his idea on human reaction. Confucianism kan jennu kun kan inni babal'ate, kan inni guddachaa dhufe nama Menkisiin jedhamudha. Menkisiin kan jedhamu kanatu namichi kun maal godhaa dhufe babal'isaa dhufe. Namichi kun kan inni jiraate 372 jidduudha. Yaadicha isaa sana filosoofii isaa sana irraa jalqabee kan babal'isaa dhufedha. Yaadni Confucianism jennu kun yaada amantiitii miti. Amantii irratti kan xiyyeeffatu yoo ta'u sekulaaridha. Jechuun waa'ee isteetii jechuun biyyii fi isteetii fi riilijiin addaan bahuu qabna kan jennu sekulaaridha miti sekulaarizimii jedhama. Sekulaaridha amantii irraa kan adda bahe ta'ee waa'ee isteetii, waa'ee biyyaa, waa'ee ilaalcha qabu kan haasa'uudha malee waa'ee amantii haasa'u. Amantii irratti kan xiyyeeffatu miti. Confucianism kan jennu kun. Kanaaf yaadni Confucianism kun heeveniin akka jiru yookaan immoo samaayiin akka jiru hin amanaa. Egzistaansii samiitti hin amanaa. Garuu isarratti hin xiyyeeffatu. Human reason irratti yookaan amala ilma namaati irratti kan inni xiyyeeffatu. He thought that society and state will be happy but each individual keep here or a proper place. Akka haasaa isaatti akka yaada Confucianismiitti maal haasaa namni tokko gammachuu argachuu kan danda'u biyyi badhaadhummaa argachuu kan danda'u iddoo jiranitti lafa jiranitti namni hundumtuu
bakka jirutti properlyidhaan karaa sirrii ta'een walitti fayyadamedha. Kana jechuun cardinal relationship gurguddaa 5 lafa kaa'a. Relationship gurguddaan 5 ruling subjectiidhaaf. Kana jechuun hawaasni mootiidhaaf yoo amanamaa ta'e, father to son, ilmi abbaadhaaf amanamaa yoo ta'e, husband to wife, haati manaa abbaa manaatiif amanamtuu yoo taate, elder brother to younger brother. Elder brotheriin yookaan obboleechi inni young jennu yookaan quxisuun hangafaaf yoo amanamaa kan ta'u ta'e, friend to friend, hiriyaadha kan amanamu yoo ta'e, kun maal ta'aa deemaa? Gammachuun dhufuu danda'a, badhaadhummaan dhufuu danda'a jedha. All relationship except relationshipiin kun 5 keessaa hundumti isaaniitu iyyuu dhumaatiin alatti friend to friendiin alatti kan isaan xiyyeeffatan authority aangoo agarsiisu. Kana jechuun aangoo agarsiisu yoo jennu mootiin uummata irratti aangoo qaba. Abbaan ilma irratti aangoo qaba. Miti abbaan manaa haadha manaa irratti aangoo qaba. Young brotheriin immoo obboleecha isa quxisuu irratti aangoo qaba jechuudha. So authority agarsiisa side by side walii bitamuu waliif ajajamuu agarsiisa jechuudha. Isa shanaffaan friend to friendiin jaalala agarsiisa jechuudha. However, Confucianism put great emphasis on personal ethics. Samurai ethics, not do other what you do, not want to do done. Maal jedhaa? Confucianism kan inni irratti xiyyeeffatu itikaalii nama gaarii akka ta'an. Itikaalii nama gaarii akka ta'an irratti xiyyeeffata. Itikaalii maal jedhaa? Do not do other. Wanta namni akkas irratti godhu hin barbaanne nama irratti hin godhin jedha. Do not do other. What do you do not want to done to you? Wanta sirratti akka ta'u wayii hin barbaanne. Fakkeenyaaf hatamuu hin barbaadumi nama natiin jechuudha. Ajjeesuu hin barbaadumi, du'uu hin barbaadumi nama najjeesin. Kanaafuu yaada kana barsiisaa jechuudha. Menchism believe people were born good. Menchism kan jedhamu namichi kun immoo maal amanaa? Namni kan dhalate gaarii ta'ee dhalate, namni hamaan hin jiru jedhee yaada jechuudha. Menchism kan jennu yaada communismii sana kan jajjabe jechuudha. Stress need to pressure, natural competition to hurt, to make people human. Ilma namaa kan adda isa taasisutu jira. Fedhii qaba ilmi namaa, pleasure qaba kan uumamaan kennameef. Uumamaan kan kennameef qaba. Namni gaarii ta'etu dhalatee uumamaan kan kennameef yaada isa gaarii isa taasisu qaba jedheetu yaada. Marxism face past in ideal agent model for the examine the present problem. Minkus immoo kan biraa maal amanaa? Pastiin taateewwan situationii darbanii situationii amma jiraniif mudannoowwan ammaatiif akka moodelitti. Paastii agarree darbine miti ideal kaaliin hin beekna. So paastii kan agarre sanii deebinee wantoota amma probleemiiwwan amma ta'an kan ittiin sirreessinu jedheetu yaada jechuudha. During the U-period, ruling Eastern state fought one another for the control of all China. U-period jalatti wal dhabiinsatu jira. Anatu aangoo qabata, anatu aangoo fudhata kan jennu daanestii lammataati. 2021 irraa U kan jennu kun immoo Q yookaan Chiin kan jennuun bakka bu'e. Q yookaan Chiin kan jennu kun U defeat gochuudhaan kuffisuudhaan impaayerri haaraan yookaan immoo inni lamaan dura U fi Shang daanestiidha. Kun immoo impaayerri haaraan established ta'e. Daanestii kan jennu sanyiidhaan mootiidhaan kan bulu yoo ta'u, impaayera kan jennu immoo mootii lafa guddaa qabatee. Impaayerri jalqabaa Chiin yoo ta'u, Kiin yookaan Chiin yoo ta'u, daanestiin jalqabaa Shaangi'aa, daanestiin lammataa Yuudha. Impaayerri lammataa garuu First Empire Chaayinaa keessatti First Empire ta'e kan hundeeffame Kiin Chiin. Kiin Chiin mootiin isaanii jalqabaa Kiin Shii Hangidha. Kiin Shing Hang jennee waamna jechuudha. Kiin Shing Hang Empire jalqabaa kun yaada Confucianism jennu sana hin fudhatu. Oppositeidha. He believe in philosophy called legalism. Filosoofiin inni hordofu filosoofii Confucianism yoo ta'u legalizimiidha. Eenyu jalatti? Qin Hang yookaan Qin daanestii jalatti. Filosoofii maali jennu hordofnaa? Filosoofii legalizimii jennu hordofna. Legalism emphasizes the importance of authority. Legalizimiin immoo maal irratti xiyyeeffata? Barbaachisummaa aangoo, barbaachisummaa authority irratti xiyyeeffata. Efficient administration, sirna bulchiinsaa sirrii ta'e, strict law, seera sirriitti hojiirra ooluu irratti xiyyeeffata legalizimiin. The combination of legalism, administration practice and the Confucian moral value helped the China's empire endurance for more than 2000 years. Walitti makamee adeemsa legalizimiitii fi legalism administrationii fi yaadni Confucianism jennee waamnu kun Chinaadhaaf vaalii gurguddaa waggoota 2000 jidduutti kan gatanii darbanidha jechuudha. The ancient China were creditive money discovery and invention. Chinaan
argannoowwan gurguddaan biyya keessatti taasifamedha. Innoveeshiniiwwan gurguddaan, diskavariiwwan gurguddaan, the use of coal for first started by China si'a jalqabaatiif kasala si'a jennu kan yookaan kasala uumamaa kana fayyadamu si'a jalqabaatiif kan jalqabe Chaayinaadha. The China also first produced problem of or China ware. China weeriin si'a jalqabaatiif China ware kan jennu kan proclaim kan jennu kuni seeraamikiin beekamu mana keessatti seeraamikii kan fooqii yoo kortan kan argitan kan si'a jalqabaatiif kan itti fayyadamu jalqabdi China ware yookaan proclaim kan jennu kan Chaayinaadha. Akkasumas immoo wheelbarrow is also China's invention. Kan biroo immoo wheelbarrow kan jennu maateriaalota qara qaban kan itti fayyadamu jalqaban isa kanas kan jalqabdi Chaayinaadha jechuudha. The varnish wood, gear, hard, glovish finish wood, leather, other surface originate in China. China keessatti kan biroo kanneen jalqaban immoo kan akka glovish finished kan jedhaman sibiila irraa mukarraa kan hojjetaman leezariin kunniin hundumtuu kan jalqaba China keessatti mul'ataniiru. Another China discovery silk that could be made from the coconut for silk warmers. Silkii oomishuu China keessatti silkii oomishuu maalirraa coconut kan jedhamu muka ataakiltii bifa firee wayitii firaafiree wayitiin caccabaa silkeen worsi jedhama. Isa kanarraa silkii kana oomishuun ishee keessatti jalqabee the China start silk industry and trade. Silk industry jalqabuudhaan Chaayinaan dheedhii silkiitii fi oomisha silkiitiin baay'ee beekamti. Even more value of manufacturing paper from cotton. Waraqata isa jennu waraqata amma itti fayyadamnu luukii jirbiirraa oomishuu kan itti jalqabde Chaayinaadha. Process inventing about 15 argannoon isheen taasiste kun naannoo AD 150 irratti ta'e jedhamee yaadama. Akkasumas printing fakkii kaasuu Chaayinaan fakkii kaasuudhaan printing gochuudhaan si'a jalqabaatiif Chaayinaatu jalqabee jedhameeti kan yaadamu. Another China's inventing gunpowder. Gunpowder jechuun meeshaalee ukaasaa kanneen si'a jalqabaatiif kan jalqabde Chaayinaa jedhamtee waamamti. Chaayinaan kan sirna ukaasaa kan gunpowder kana kan jalqabde naannoo 1600 AD keessa jedhameeti kan inni yaadamu jechuudha. Itti aansuudhaan kan biroo immoo civilization in Europe kan jennudha. Greek fi Roomaadha. Isa kana immoo paartii sadaffaa irratti ilaalla jechuudha.